Hello, akkam jirtu maatiiwwan chaanaalii kiyyaa nagaan kiyya bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jecha warra chaanaalii kiyyaa faaraa taatanii viidiyoo kiyya kanarra ilaalaa jirtanis baga nagaan gara chaanaalii kiyyaatti dhuftan jecha chaanaalii kiyya subscribe, like, comment gochuun dabalataanis yaadaa fi gaaffii qabdan inbox naaf gochuudhaan akka hin jajjabeessaniif na duukaa dhaabbattan kabajaan isin gaafadha. Har'a viidiyoo bareedduu waa hedduu irraa barattu jedhee abdii irratti godhan isiniif qabadhee dhiyaadha. Waa'een viidiyoo kiyya har'aas kan irratti xiyyeeffatu haala itti fayyadama haguuggii fuulaa yookaan face mask isa jedhamu irratti uummata keenyaaf hubannoo gaarii uumuudhaan dhibee balaafamaa koronaa vaayirasii jedhamu kana irraa maatii keenyas ofiis biyya keenyas akka eegnuu fi hawaasa keenya keessatti hubannoon akka guddatuu fi lubbuu akka baraaru taasisuuf kan kayyeeffatee dhiyaate waan ta'eef viidiyoo kanas waliif share gochuudhaan waliif daddabarsuudhaan akka irraa barattan kabajaan isin gaafadha. Amma haala maaskii ittiin fayyadamnu ilaalla. Isa dura garuu maaskiin akaakuu adda addaa fi faayidaa adda addaatiif oola. Faayidaan guddaan maaskiin kun ooluuf dhibeelee daddarbaa ta'an to'achuudhaaf akka nama tokko irraa nama tokkotti salphaadhaan hin daddabarre dhorkuudhaaf maaksiiwwanis akkuma isin jedhe akaakuu adda addaatu jiru. Fakkeenyaaf maaksiin amma isinitti agarsiisu kun sarjikaal maask isa jedhamudha. Kanaafuu haala itti fayyadamiinsa isaa tooraan isinitti agarsiisa jechuudha. Hordofaa viidiyoo kiyyas subscribe like gochuu hin dagatina. Amma maaksii kana fayyadamuuf jalqaba wanti gochuu qabnu maalinni harka keenya bishaanii fi saamunaadhaan yookaan immoo saanitaayizeriidhaan qulqulleeffachuun dirqama ta'a jechuudha. Kanaafuu harka keenya bishaanii fi saamunaadhaan yookaan immoo saanitaayizeriidhaan sirriitti bakka hunda waliin ga'uudhaan harka keenya sirriitti harka keenya qulqulleeffachuu saanitaayiz gochuun barbaachisaadha jechuudha. Erga harka keenya saanitaayiz goonee sirriitti xumurree booda maal goona maaskii keenya laastikiin bilisa tuttuqii namaatiif saaxilamee yoo ta'e saanitaayiz gochuun barbaachisaadha. Ani bilisa saanitaayiz godhee waan qopheessan amma gara haala kamii akka fayyadamiinsa isaatiitti agarsiisa. Akkuma argitan maaskiin kun maaskii sarjikaalaati. Gubbaa fi keessa isaa jalaa fi kan gubbaa irra oolu duubaa fi keessa isaas gargar baasuu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma ilaalaa jirtan kuni ala isaati karaa alaatiin kan oolu as karaa asiin kan jedhamu gara afaan keenyaa fi funyaan keenyaatti kan ooludha. Kunis karaa gubbaa karaa funyaaniitiin kan ooluti. Kanaafuu maaskii kana haala kamiin fayyadamna kan jedhu maaskiin kun akka argitan wadaroo qaba. Wadaroo kana fuunee qabnee gurra keenya keessatti kaawwannaa jechuudha. Gurra keenya irra kaawwanna. Oseen fuula keenya hunda irratti akka haguugee nu qabu ija keenya irra xiqqoo siqsinee funyaan kana irratti qabachuudhaan jala isaa qabnee fuula keenyaan haala kanaan salphaatti waliin gahanna jechuudha. Kanaafuu haala kanaan salphaatti maaskiiwwan akkanaa haala kanaan keewwachuu dandeenya jechuudha. Maaskiiwwan kanneen biroo jiru kan akka namatti kaawwatamanii isaanis elektirisiitiin kaawwachuun ni danda'ama. Kana erga isinitti agarsiisnee booda immoo itti aansee haala kamiin akka maaskii ittiin fayyadamne kana ofirraa baasnee kaa'uu akka dandeenyu yookaan immoo bakka gatamuu qabutti gatuu dandeenyu isinitti agarsiisa. Nu hordofaa. Eshi kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya amma haala kamiin maaskii yookaan haguuggii fuulaa itti fayyadamne kana haala kamiitiin ofirraa baasnee bakka gatamuu qabutti gatuu akka qabnu wajjin ilaalla. Erga maaskii kana fayyadamne booda wanti gochuu qabnu haalli ittiin maaskii kana ofirraa baasuu qabnu wanta biraa tuquu qabnu tuttuqaa adda addaa irraa of qusannee gamada gurrarra jiru kana qabnee ofirraa fageessinee baasnee wanta yookaan saanduqa wanta kanaaf qophaa'e keessa kaayuudhaan achiin booda immoo waan haguuggii yookaan qadaada qabu keessatti gatuun dirqamaa jechuudha. Kanaafuu haala kanaan maaskii yookaan haguuggii fuulaa haala salphaa kanaatiin fayyadamuudhaan ofiis baraaruu dandeenya. Lubbuu maatii keenyaas lubbuu lammiilee hedduu baraaruu dandeenya jechuudha. Kanaafuu haala kanaatiin haguuggii fuulaa kanaan fayyadamnu lubbuu haa baraaruu isiniin jedha. Wanti asirratti xiyyeeffannoodhaan hubatamuu qabu maaskii kana yommuu erga keewwannee booda harka keenyaan tasumaan maaskii keenyaan tuttuquu hin qabnu. Tasallee kan
harka keenyaan maaskii sana tuqnu jiraate dafnee harka keenya otoo waan tuqin dura harka keenya seeraan saayintaayiz gochuu yookaan bishaan fi saamunaan dhiqachuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaafuu viidiyoo kana sheer waliif gochuuf walii daddabarsuudhaan akka irraa barattanii fi akka hubannoo hawaasa keenya cimsitan kabajaan isin gaafadhaa. Chaanaalii kiyya sabiskiraayib gochuun dagatinaa. Nagaan naaf ta'aa. Galatooma.